Kun BBC Afaan Oromooti. Fattoota keenyaa sagantaan keenya qibxata galgalaa eegaleeraa kan isiniif dhiyeessu ana Hamzaa Hussein. Sagantaa keenya eegaluun dura matoota oduun gaggabaabsee isinitti himaa. Qondaalli fayyaa addunyaa Dr. Tedros Adhanom haala Itoophiyaa keessa jiruun yaadda'uu dhuunfaadhaan akka miidhamanis himanii miseensonni mana maree naannoo Beenishaangul Gumuz mirga himatamuu dhabuu mulqamuu fi haala nageenyaa naannochaa irrattis gabaasa qaaccessine isin biraan geenya. Mallaffoo Matakkal zoon Bulan Waradaa Bakkujii Qabalee. Tibba darbee godina Matakkal aanaa Bulan ganda Bakkujii keessatti haleellaa lammiilee nagaaratti raawwatame erga qoratame booda tarkaanfiin kun fudhatame. Jiraattonni Matammaa wal waraansa daangaa Itoophiyaa fi Sudaanitti miidhamuu dubbatu dabalataan waan yeroo ammaa daangaa irratti raawwataa jirus qondaallee Gondor irraa iyyaafanneerra odeessaalee gabaaboos qabna nu faana bu'aa. Manni maree mootummaa naannoo Beenishaangul Gumuz yaa'ii ariifachiisaa har'a taa'een mirga himatamuu dhabuu miseensota afurii kaasuu biiroon kominikeeshinii naannichaa ibseera. Hoogganaan biiroo kanaa obbo Mallasa Bayyanee haga ammaatti qondaaltonni mootummaa rakkoo nageenyaa uumamaa ture keessaa harka qabu jedhamuun shakkaman 10 ta'an to'atamuu himan. Mallaffoo Matakkal zoon Bulan Waradaa Bakkujii Qabalee በንጹሃን ዜጎች ላይ የደረሰው የህይወት መጥፋት Tibba darbee godina Matakkal aanaa Bulan ganda Bakkujii keessatti haleellaa lammiilee nagaaratti raawwatame lubbuu lammiilee galaafate akkasumas qabeenya hedduun akka barbadaa'uuf sababa ta'e darbees ammoo yeroo garagaraatti lammiileen qe'ee irraa buqqa'uun maaliif deddeebi'ee mudataa akka jedhu gadi fageenyaan erga qoratame booda tarkaanfiin kun fudhatame. Rakkoo nageenyaa hammaachaa dhufe keessaa qondaaltonni mootummaa harka qabu komiin jedhu hawaasarraa dhaga'amuun heddummachuu hordofeeti murteen kun kan darbe. Kaan durumaanuu kan seeraan to'ataman jiru. Har'a miseensa mana maree tokko kan to'annoo seeraa jala oolan. Qondaaltonni lamaan durumaan to'ataman. Hoogganaan godinaas rakkoo nageenyaa mudataa ture keessaa harka qabu eeruun jedhu erga dhaga'ame boodadha miseensi kun kan to'ataman. Hanga ammaatti rakkoo nageenyaa mudatee wal qabatee qondaaltonni mootummaa godina irraa haga naannootti jiran 10 to'annoo seeraa jala oolfamaniiru. አንድ የጸረ ሽምቅ አባል ጨምሮ ወደ 10 የሚሆኑ ሰዎች እጃቸው አለባቸው ብሎ በሚቀርቡ ጥርጣሬ የተያዙበት ሁኔታ ነው ያለው. Erga rakkoon nageenyaa Beenishaangul Gumuzitti hammaate keessaa aanaaleen godina Matakkal daran miidhaman komaand poostiin bulu. Raayyaan ittisa biyyaa ammoo ergama nageenya eegsisuu fudhatee itti jira. Garuu haleellaan lammiilee irra ga'uu inuma daran hammaataa dhufe. Ammas haleellaan wal fakkaataan akka hin mudanneef maaltu hojjetamaa jira? Haalli nageenyaa amma jiroo maal fakkaata? Obbo Mallaseen akkas jedhu. ሽፍታዎች እንግዲህ እዛም እዚህም ትንኮሳ ከመፈጸም ወደ ኋላ ይላሉ ብሎ ማሰብ አይቻልም። አሁንም አንዳንድ ቦታዎች ላይ ጥቃት እየፈጸሙ ነው ያሉት. Gareen hidhatanii socho'an ammas naannawa sanaa hin dhabamne. Riphanii haleellaa gaggeessuu itti fufaniiru. Haa ta'u malee yeroo ammaa raayyaan ittisa biyyaa humna dabalataa ramadee ergamasaa haala kanaan dura caala cimeen ba'ataa waan jiruuf nageenyi bakkatti deebi'uuf abdiin jira. Farreen nageenyaa 300 ta'an ajjeefamaniiru. Meeshaaleen waraanaa gosa garagaraa 270 caalan ammoo wal waraansa keessaa booji'amaniiru. Namoonni hidhattoota haleellaa qaqqabsiisan tumsaa turan jedhamuun shakkaman 60 ta'anis to'atamaniiru. ከ60 በላይ የሚሆን በድርጊቱ ውስጥ ተሳታፊ ናቸው የተባሉ ሰዎች እየተያዙ ያሉበት ሁኔታ አለ። Yaa'ii ariifachiisaa manni maree naannichaa har'a taa'een kanneen mirgi himatamuu dhabuu irraa ka'e keessaa bulchaan itti aanaa duraanii naannichaa obbo Adigoo Amsaayyaa keessa jiru. Obbo Adigoon waggaa darbee Itoophiyaa bakka bu'uun Suwiidinitti geggeessaa itti aanaa misiyoonii ta'uun muudamanii turan. Kanaan alammoo obbo Shifarraaw Calliboo, obbo Girmaa Manii fi obbo Araggaa Balbid kanneen mirgi himatamuu dhabuu isaanii irraa fudhatameera. Obbo Shifarraaw Daayireektara duraanii Ejensii Saayinsii fi Teknooloojii naannichaa yoo ta'an, obbo Araggaa Balbid ammoo kana dura hooggansa godina Matakkal keessa turan. Mirgi himatamuu dhabuu isaanii erga ka'e booda ammaan achi abbaa alangee naannichaan himannaan irratti banama jedhamee eegama. Xumura waggaa darbee irraa eegalee naannoo Beenishaangul Gumuzitti yeroo garagaraa ajjeechaan jumlaa lammiilee nagaarratti raawwataa tureera. Torban darbee gaafa roobii ganamaan haleellaa godina Matakkal aanaa Bulan ganda Bakkujiitti raawwateen lammiileen nagaa 207 ol ajjeefamuu mootummaan ibsee ture. Dhaggeeffattoota keenya ammoo oduun gaggabaabsee isinitti himaa haleellaa maayikaadiraa raawwataniiru jedhamuun kanneen shakkaman namoonni 2 magaalaa Finfinnee bakka dhokatanii turanii qabaman. Namoonni shakkamtoota kunneeniif koolugaltummaa kennanis waliin qabamanii dhimmi isaanii mana murtiitti ilaalameera.
Magaalaa Finfinneetti boombiin har'a dho'e daa'ima ganna 5 ajjeesuun daa'ima biraa ganna 8 madeessee balaan kun kan mudate bulchiinsa Qaaqii naannawaa mana barumsaa Daraartuu Tulluutti jedhe koomishiniin poolisii magaalaa Finfinnee torban tokko duras magaalaa Finfinnee kutaa bulchiinsa Diddataatti boombiin dho'ee namoota 3 ajjeesuun 5 madeessee ture. Siidaan dubartii gurraattii poolisiin Ameerikaa bitootessa darbee gara jabinaan ajjeesee Biriyoona Teeyilar Kaalifoorniyaatti kabaja isheef ijaaramee ture diigame. Ajjeechaan Teeyilar mormii jibba sanyummaa fi tarkaanfii gara jabinaa poolisiin raawwatu Ameerikaatti dammaqsee ture kantiibaan magaalaa Ooklaand gochicha balaaleffataniiru. Iraan talaalli COVID-19 ka ofiishee biyya keessatti tolchite yaaluu eegalte intalli hangaa olaanaa biyyattii Mohammad Mokbir jedhamanii Xayyibaan kibxata har'aa talaallicha fudhachuun nama jalqabaa taateetti biyyattiin torban itti aanu talaallicha doozii miliyoona 1.5 qopheessuu dandeessi jedhu aangawoonni biyyattii. Joo Baayiden ejensiiwwan nageenya biyyaalessaa murteessoo ta'an sirna bulchiinsa Tiraamp harkatti akkaan miidhamaniiru jedhan. Baayidenii fi gareen isaanii aangoo fudhachuuf yeroon torban 3 wayita hafetti odeeffannoowwan barbaachisoo argachaa hin jiru jechuun komataniiru. Ispeen namoota talaallii koronaa vaayirasii fudhachuu didan galmeessuun biyyoota gamtaa Awurooppaa biraa waliin qooduuf ta'uu ministeerri fayyaa biyyattii beekse. Galmeen kunis hojjettootaaf yookiin uummataaf ifa hin taasifamu. Biyyattiin yeroo ammaa talaallii haaraa kennaa jirti. Oduun har'aaf qabanne kanu. Odeessa sittaamtu wayitan ce'uu jiraattota naannoo daangaa Itoophiyaa fi Sudaan bakka tibbana sochiin waraanaa keessatti mul'atu jiraatan irra miidhaa wayita qaqqabu namoonni hedduun qe'ee isaanii irraa buqqa'u bulchiinsi godina Gondar lixaa beekse. Lafti qonnaa magariisi qonnaaf mijataa ta'e ka daangaa biyyoota lamaanii gidduutti argamu biyyoota kunneen waggoota dheeraaf wal dhabsiisaa ture. Bulchaan godina Gondar lixaa obbo Dassaaleny Xaasoo BBCtti akka himanitti walitti bu'iinsa uumameen namoota 4 irratti miidhaan yoo dhaqqabu 2 immoo du'aniiru. Kanneen 1,700 ol ta'an ammoo qe'ee isaanii irraa buqqa'aniiru. Firaafolii dhugaasaa dabaltee isinitti himti. Naannoo Sudaanii fi Itoophiyaatti waldaangeessan keessumaa aanaa lixa Gondar, lixa Armaacoo, Matammaa fi Qoraatti loltoonni Sudaan haleellaa gaggeessaniiru daangaa ce'anii seenaniiru odeeffannoon jedhu dhaga'amaa tureera. Bulchaan aanaa lixa Gondar obbo Dassaaleny Xaasoo akka BBCtti himanitti onkololeessa 27 irraa eegalee wantoonni naannoo keenyatti hin baramne uumamaniiru jechuun ibsu. Akkuma beekamu hariiroon Itoophiyaa fi Sudaan gidduu ture gaarii ture. Ta'us buleessaa haala amantaa gatuutii PLF fakkaateen qaawwa uumame fayyadamuun mana keenyaa fi qe'ee keenya jeeqaniiru. Bulchaan kun akka jedhanitti aangaa'ota gama Sudaaniin jiran keessumaa hoogganaa Gadaariif waliin haasaan eegalamee kan ture ta'us haasaa sana booda haleellaan gama Sudaaniin dhufu cimee itti fufuu isaa himu. Naannoo kanatti wanta itti wal miidhu gochuu akka hin qabnee fi haleellaa akka dhaabu qaban waliin haasofnee erga gargar baanee buleessaa bakkeewwan haaraa 3 yookiin 4 ta'anitti walitti aansuun hanga guyyaa kaleessaatti akka lafa fudhachuu buufataalee qonnaan bultootaa gubuu fi miidhaa geessisuu itti fufaniiru. Kanaan dura darbee qonnaan bultoota biyyoota lamaanii gidduutti waldhabdeen gadaanaa kan uumaman ta'us haleellaan inni ammaa garuu adda kan ta'e qindoominaan kan qophaa'ee fi meeshaalee waraanaa gurguddoon kan itti fayyadamame ta'uu obbo Dassaaleny ni eeru. Haleellaa ammaa kanaan miidhaa lammiilee Itoophiyaa naannichaa irra ga'eeru akkanaan ibsu. Naannoo kanatti qabeenya qonnaan bultoonni 180 hanga 200 ta'an waggaa dheeraaf kuusatan gariin gubanii gariin fudhatanii deemaniiru. Midhaan hedduu barbadeessaniiru. Ganda Salaambar jedhamu kan qonnaan bultoonni 500 ta'an keessa jiraataa turan amma qe'ee isaanii gadhiisanii baqachuuf dirqamaniiru. Kun miseensota maatii isaanii 1,750 ta'an dabalatee jechuudha. Kana qofa miti. Bakkeewwan tokko tokkotti loltootaa fi meeshaalee waraanaa gurguddaa dabaluuf yaalii taasisaa jiru. Hanga ammaatti nuti kun fedhii mootummaa yookiin uummata Sudaanidhaa jennee murteessine. Garuu haalli jiru hammaachaa yeroo dhufetti tarii deeggarsa mootummaan kan ta'aa jirudha kan jedhu qorachaa jirra.
haalli jiru yoo hammaachaa deemee tarkaanfii akkamii fudhattu gaaffii jedhuuf obbo Dassaaleny gama Sudaaniin caasaan bulchiinsaa keessa qaawwaan akka jiru ibsuun gama Itoophiyaan garuu mootummaa federaalaa wajjin hojjechaa jirra jedhaniiru. Jiraattonni godina lixa Gondar aanaa Matammaa kanneen hojii qonnaa irratti hirmaachuun qabeenya guddaa horatan yeroo ammaa haala rakkisaa keessa jiraachuu fi miidhaan isaan mudachuu dubbatan. ይመጣሉ ይተኩሳሉ dhufanii dhukaasa banu midhaanii fi marga jiru walumatti guyyaa guyyaan dhufanii gubu kaleessallee akkasuma dhukaasaa fi gubaa oolan nuti baankii irraa liqeeffannee hojjenna mootummaan illee akka nu hin gargaarreef biyyi keenya hiyyeettidha baankiin mana keenya qabatee waan jiruuf filannoon nuti qabnu isa gurgurree hojjettootaa fi baankiifis kaffaluudha. እኛ ያው እንግዲህ ሀገር ሰላም ነው ብለን nuti biyyi nagaadhaa jenne qaamni nagaa eegsisus nu bira ganna keessa ture yeroo sababa lola Tigraayin asii yeroo deemu dhufanii aleellaa nurratti bananii namoota hedduu miidhanii qonna hedduu gubaniiru hojjettoota humnaa na bira turan lama na jala ajjeesanii lama immoo guddaa madeessaniiru qabeenya koo kan akka meeshaalee adda addaa kuusaa xaafii fi biroo amma barbaadan fe'atanii isaaf immoo gubanii deemani. የተረፈውን አቃጣጥለው ሄዱ። Dubbii himaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Ambaasaadar Diinaa Muftii ibsa har'a kennaniin lammiileen hedduun ajjeefamanii kaan madaa'aniiru jedhan qonnaan bultoonni qabeenyi isaanii saamamee oobdiin isaanii manca'ee lafa isaanii irratti waan ofii facaasan hammachuullee sodaataniiru jedhan Ambaasaadar Diinaan. Ejjennoon Itoophiyaa nageenya daangaa irratti deebisuuf karaa nagaan furmaata fiduudha ka jedhan Ambaasaadar Diinaan naannichatti loltoota hidhachiisuu fi rakkoo dhalate dhaadheessuun garuu haalicha kahammeessuu fi jireenya lammiilee naannichaa miidhuurraan kan hafe bu'aa tokkollee hin qabu jedhan. Ministeerri beeksisaa Sudaan Faisal Saalii gama isaaniitiin loltoonni biyya isaanii naannoo daangaa biyyoota lamaanii irratti lafa qonnaan bultoota Itoophiyaatiin qabamee ture jedhan keessa harka 60 haga 70 to'achuu dubbachuu isaanii sanbata duraa darbee Reuters gabaasee ture. Rakkoon kamiyyuu mariin furama ka jedhan qondaalli Sudaan kun garuu loltoonni keenya lafa keenya deebisuuf itti gaafatamummaa isaanii ni bahu jechuun ergaa akeekkachiisaa dabarsaniiru. Daayirektarri olaanaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tedros Adhanom haalli nageenyaa Itoophiyaa hammaachaa jiraachuun kan isaan yaachisuu fi maatii isaanii Tigraay jiraniifis akka yaaddaan ibsan. Qondaalli olaanaan kun raawwii hojii dhaabbatichaa akka bara 2020 ilaalchisuun ibsa kennan keessatti kana dubbatan. Ibsa guutuuf Raafolii Dhugaasa. Sadaasa sadii humnoonni TPLF buufata waraanaa raayyaa ittisa biyyaa kaaba Itoophiyaa haleeluu sababeeffachuun lola naannoo Tigraayitti dhalateen wal qabatee mootummaan Itoophiyaa TPLFif loogee jechuun kan isaan himatu Dr. Tedros barri 2020 akka dhuunfaattis bara rakkisaa ture jedhan. Ibsa raawwii hojii bara 2020 dhaabbata fayyaa addunyaa ilaalchisee dhimma waliin gahiinsa talaallii qophii weerara dhibee haaraa fi dhimmoota kanaan wal qabatan irratti ibsa kenname keessatti bara faranjootaa xumuramaa jiru kana akka dhuunfaatti akkamiin akka ibsan yommuu gaafatamanitti kana dubbatani. Barri 2020 hunda keenyaaf bara ulfaataa fi gaddisiisaa ture kan jedhan Dr. Tedros keessattuu anaaf ammoo akka dhuunfaatti rakkoon guddoon na mudateera jedhan. Rakkoo weerara koronaavaayirasii irratti dabalataan bara 2020 ulfaataa kan ta'e biyyi koo Itoophiyaa rakkoo keessa waan jirtuufidha jedhan. Miseensa TPLF duraanii kan turan hoogganaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tedros aangoo isaanii kana qabachuun dura ministeera haajaa alaa fi ministeera fayyaa Itoophiyaa turani. Dhalataa naannoo Tigraay kan ta'an Dr. Tedros lola mootummaan federaalaa olaantummaa seeraa kabachiisuu jedhee waamuun humnoota TPLF waliin gaggeesseen yaaddoo isaanii fi maatii isaanii achi jiran argachuu akka hin dandeenyellee himan. Lolli gaaga'aan sun biyya koo kaaba Itoophiyaa naannoo dhaloota koo Tigraayitti gaggeeffamaa jira. Obboleessa koo quxisuu dabalatee maatii hedduu achii qaba. Amma bakka isaan jiran hin beeku jechuun yaaddoo qaban ibsaniiru. Tajaajilli qunnamtii erga lolli naannicha keessatti gaggeeffamu eegalee magaalaa Maqalee dabalatee naannolee muraasatti deebi'uutiin ala akkuma adda citetti jira. Waa'een koronaavaayirasii osoo na dhiphisu kunis dhukkuba dabalataa natti ta'eera jechuun yaaddoo qaban ibsaniiru. Tibba lolli mootummaa federaalaa fi humnoota TPLF eegalee ajajaan waraanaa Itoophiyaa Jeneraal Biraanuu Juulaa Dr. Tedros TPLFif looguun meeshaa waraanaa akka argataniif yaalii hedduu gochaa turan jechuun himataniiru. Dr. Tedros ammoo himannaa isaan irratti dhiyaateef fuula Tiwiitaraa irratti deebii kennaniin gartuu tokko qabatee deeggara jechuun komiin irratti dhiyaate soba jedhanii turani. Gartuun kiyya yoo jiraate daandii nageenyaati. Addunyaan martuu fayyaaf nageenya akkasumas ammoo nageenyaaf fayyaa barbaadaa jedhaniiru. Qaamoleen lamaanuu waraana qabbaneessuun nageenya buusuu qabu jechuun yaada dhaabbati biyyoota gamtoomanii dhiyeesse akka deeggaranis ibsanii turan.
Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya har'aa kanumaan goolamna. Ka qopheessite Firaafoolii Dhugaasaati. Odeessa dabalataaf marsariitii keenya mil'adhaa bor walitti deebina. Nagaan bulaa.